Hordoftoota TV Fafayyinaa sagantaa keenya torbee kutaa lammaffaa qabannee turre har'a kunoo kutaa sadaffaasaa qabannee jirra. Egaa akkuma beekamu yeroo dheeraa fudhannee obboleessa keenyaa hojjetaa wangeelaa lallabaa wangeelaa jechuudha barreessaa Qannoo Addisuu qabannee isiniif dhiyaachaa turreerra. Ammas isuma qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Sagantaa keenya kutaa sadaffaasaa qabannee jirra. Nu hordofaa. Mee haalli barnoota keetii torbee kaasnee ilaalaa turre waan baay'ee haalli barnoota keetii maal fakkaata? Digirii kee jalqabaa Diillaa Yuunivarsiitiitti akka hojjette nutti himteetta. Achirraa kaatee barsiisaa akka turte, hojii wangeelaa kana hojjechaa akka jirtu, hojjechaas akka turte nutti himteetta. Mee barnooti kee maal fakkaata? Haalli barnoota keetii digiriima jalqabaan jirta moo ergasii barnoota keetti fufte moo akkam maal fakkaata gaa? Jireenyi tajaajilaa kun jireenya ulfaataadha. Biyya kana keessatti wangeela dhugaa ba'uun ulfaataadha. Namni baay'ee si cina dhaabbatullee baay'ee agas mara yoo argamuu baateyyuu barumti kee dhaabbate achuma irratti immoo itti fuftee barumsa kee waan barattee jirtu qabda. Waaqayyo na gargaaree akkuma barsiisaa ta'eetu baay'een tureenan barumsa itti fufe. Barumsa yeroo sanaan itti fufee liidarshiippiin baradhee gaggeessummaa jechuudha. Maastersii isaa guyyaa fiiziksii barsiisaan galgala liidarshiippii maastersii baradhee eebbifamee ammallee isaanii kolleejjii tiyooloojii keessaa koorsii muraasa paartaayimii illee nan barsiisa. Eegasii immoo bara darbee fi bara 2011 fi 2012 kan ammoo macaafa qulqulluu tiyooloojiin barataa jira jechuudha. Baranas nan eebbifama maastersii tiyooloojii yoo Waaqayyo na gargaare. Waaw, Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Baay'ee namatti tola. Egaa jalqabaa digirii kee jalqabaa fiiziksiin eebbifamtee MA kee yookaan maastersii kee immoo liidarshiippiidhaan eebbifamtee geggeessuu kanas hin barbaadda fakkaata mati. Maastersii keessaan hojjettee amma immoo mana barumsaa macaafa qulqulluu barachaa jirta. Paartaayimii kee immoo hin barsiista jechuudhaan mana barumsaa macaafa qulqulluu. Nan barsiisa iyyee. Hin barsiista. Barattoonni kun leeyoona hedduun na ilaalaa jiru ta'a warri liidistaariitti baratanii. Tole. Distaansiidhaan baratu isaanii tuutorii kennama jeetti yeroo tokko. Sanarra naanna'ee hin barsiisaa jira jechuudha. Haa ta'u egaa kun akkuma ta'ettitu jiru egaa namoonni baay'een hin kaasu Qannoo Addisuu jedhanii hin kaasu garuu namoonni baay'een sin beekan. Barreessaa guddaa akkati taate hin beekama, kitaabota hedduu akkati barreessites namoonni baay'een hin haasa'u. Egaa saba kana keessa ta'anii yookaan biyya kana keessa ta'anii kitaaba barreessuun baay'ee ulfaataadha. Sababni isaa sabni kun yookaan namoonni keenya amala dubbisuu hin qabanii, amala barreessuu hin qabanii, yooti barreessitee itti laattes dubbisuu hin danda'anii. Ati immoo kitaaba hedduudha kan barreessite jedhama. Egaa anis kitaabota kee keessaa muraasa dubbiseera, hundasaa yoon dubbisuu baadhayyuu jechuudha. Egaa kitaaba barreessuun bu'aa ba'ii hedduu qaba. Kitaaba barreessuun wal'aansoo qaba, dadhabbii qaba, dafqa qaba. Keessumatti akkuma jalqaba kaaseyyuu saba kana keessatti kitaaba barreessanii saba kanaaf dhiyeessuun amaleensaayyuu si bu'a, si dadhabsiisa jechuudha. Kanaaf namoota baay'ee isaanii barreessitoota keenya nan argaa. Baay'een isaanii kitaaba tokko lama barreessanii abdii kutataniillee kan achumaan dhiisan jiru. Ati garuu kitaaba baay'ee barreessiteetta. Mee jalqabaa kitaaba akkati barreessituuf maaltu si kakaase yookaan immoo akkati kitaaba kana barreessituuf maaltu humna sitti ta'e yookaan immoo maaltu si kakaase kitaaba barreessuudhaaf? Jalqaba barnoota tokkoon qopheesse. Barnoonni kun barnoota dargaggootaati. Gaa'ela duraa keessumatti yeroo kaadhimummaatti jireenya hafuura isaaniif of eeggannoo attamii gochuu akka qaban kan barsiisu handaawwatiidhuma xiqqaa irraa leenji'an hin qopheesse. Haala ajaa'ibaatiin isaa namoonni barreessitoonni hangafoota koo ta'anii soofti koppii isaan irraa fudhatanii hin maxxansanii barreessaa Qannoo jedhamuun ta'ee barreessitoota keessa maqaan koo galee jechuudha. Tole. Malee jalqabatti dhugaa dubbachuuf an akkuma jalqabaa kaasee dubbadhe an abbaa qabeenyaa mana yaalaa tokko
hojjetoonni itti ramadamanii hojjetan ofii kooti immoo lallabaa wangeelaa guddaa world wide kanumaan qabadhee lafaa ka'e. Tole. Macaafa Waaqayyoo isa kutaa darbe keessatti dubbanne faarfannaa 139 keessa garuu kitaaba barreessa kan jedhus waan jiruuf natti fakkaata. Handaawwatiin leenjisuun gaafa kitaaba ta'u warri mana kitaabaa gurguddaa qaban naannaa Finfinnee buufata Toobisii fiiziksii akkam barreessu na gaafatanii naa kaffalanii fiiziksiis nan barreesse. Egaa akkas ta'e immoo jedheen aarsaa wangeelaas isan ofii koof arge hamma kana booree natti hore. Jalqabaa kitaabati barreessite kitaaba afuuraati moo kitaaba fiiziksii barreessite ati? Kan hin jalqaba barreessa leenjiin dargaggoo suni kontentii 3 irraa qophaa'e. Baayoloojii qabaa, saayikooloojii qabaa, macaafa qulqulluu qaba. Kanatu walitti cuunfamee macaafni qulqulluun kana barsiisaa. Bakka itti beekumsa baayoloojiin deeggaramu qabutti beekumsa sanatu itti dabalama. Bakka beekumsa saayikooloojiin deeggaramu qabutti sanatu itti dabalama. Giddu galeessi isaa garuu macaafa qulqulluudha. Tole. Kitaaba hafuuraa jedhama. Bu'uura gaa'elaa jedhama. Kacarraatee amma gabaarra waan hin jirreef ofii kootii illee qabadheetan hin jiru. Sana booda gosa adda addaati kan barreessu itti fufee kan barnootaa baay'ee barreesseera 3-4 kan ta'u kan saayikooloojii barreesseera geggeessummaas kitaaba tokko barreesseera hedduun kitaabilee kootii garuu kan macaafa qulqulluuti spirituaalii jechuudha. Mee kitaaba meeqa barreessite? Hanga ammaatti kitaabileen koo gabaarra jiranii 17 gurguramaa jiru gabaarra. Kitaabni 17 barreessitee ta'u umurii kanatti. Kitaaba 17 kan hin barreesse kan maxxanfamuutti jirus jira torbee dhufutti kan gabaarra oolu. Tole. Ji'uma eebelaa kana keessa kan gabaarra oolu. Kan hin hiike immoo baay'ee dhagaa ingidihi isa hin lakkaadhu sababni isaa inumaan hiike itti dhufee akka hojiitti lakkaadheen hiike waan ta'eef malee kan hin hiike immoo yoo xiqqaate 20 isaa ol ta'a. Kitaaba 20 hiikte. Kitaaba 20 kan 20 ol ta'ayyuudha kan hin hiike amma kanadha kan hin barreesse immoo sunis 20 gadi hin ta'u garuu kan gabaarra jirutu 17 jechuukooti. Ajaa'iba. Ajaa'iba. Mee kitaabonni kee kitaabati jalqaba barreessite maal ture? Kitaabota kee keessaa? Kitaabni koo jalqabaa sun bu'uura gaa'elaa jedhama. Bu'uura gaa'elaa. Mee waa'ee gaa'elaa akkati barreessiteef maaltu kakaaseme? Yeroo sana 2006 moojuulii leenjii sana hin qopheesse. Akka naala manaa fuudhu iyyuu hin beeku hiriyaallee hin qabu yeroos. Tole. Nan fuudha dheellee ofi naman ziibu. Garuu jireenya waldaa keessatti dargaggoonni tajaajiltoonni jiraataniin ilaale hammuma naa ife jechuudha. Sanaaf akka deebii kennuutti jechuudha. Sichoo kan waliiti maal jedhanii eegee hariiroo jaalalaa keessa galuun isaanii eega beekame to'annoo waldaala qajeelfama wangeelaadha yeroo babba'an hin mul'ata. Keessumatti yuunivarsiitiitti baay'inaan argeera. Kanaaf waa'ee kitaaba gaa'elaa barreessuu jalqaba filatte jechuudha. Dursa tu gaa'elatti hin seenin dura of eeggannoo godhamuu qabu. Kanatti barreessite. Cimsee sararratti xiyyeeffadhe haayilaayitii masaa waa'ee abbaa manaa fi haadha manaas paartii xinnoo dabaleera gara xumura isaatti. Giddu galeessi qabxii ijoonsaa garuu yeroon kaadhimummaa yeroo itti amala walii qoratan yeroo wal baran yeroo itti kan waliin gaa'ela dhaabbachuuf malan ta'uu isaanii kadhannaan irra deddeebi'anii kadhannaa waaqayyoo irraa adda baafatan mallattoolee adda addaa yeroo itti mirkaneeffatan malee yeroo hariiroo biraa keessa galan akka hin taane. Kan barattoonni barreessuutu gara fuula 50 minaamni ta'e isuma kitaaba ta'e jechuudha. Ajaa'iba. Bara meeqa kitaaba barreessuu jalqabdee ati? Kitaabni jalqabaa waa'ee gaa'elaa barsiisu kun bara 2007 gabaatti ba'e. Bara 2007. Har'a waggaa 5 jechuudha. Waggaa 5. Waggaa 5 keessatti yoo xiqqaate kitaaba 40 kan ga'u barreessitee ta'e isa hiiktee wajjin. Ta'uu isaati. Ajaa'iba. Hordoftoota TV ifa fayyinaa marti keessan iddoo kana teenyee kan jirru yookaan immoo wajjiniin haasa'aa kan jirru hojjetaa wangeelaa yookaan barreessaa Addisuu Qannoo Addisuuti. Egaa barreessaa yookaan immoo hojjetaa wangeelaa Addisuu Qannoo wangeela duwwaan hojjetu saba kootiif iji banamuu qaba. Saba koo tajaajiluun qaba. Dandeettii Waaqayyo natti kenne saba koo tajaajiluun qaba jedhee kitaabolee hedduu kitaabolee baay'ee nama ajaa'ibsiisan kitaabolee keessa isaa gaafa dubbisan dhandhama gaarii qabu namoota baay'ee du'a kan oolchuu namoota baay'ee kan gargaaru hojii seexanaa guddaa kan diiguuf seexana guddaa kan maraachuu kitaabota hedduu barreesseera. Kanaaf egaa Qannoo Addisuu
nama akkasiiti. Kitaaba afuuraa duwwaan barreessine Qannoo Addisuu. Kitaaba saayikoloojii barreesseera. Kitaaba liidarshiippii yookaan geggeessummaa barreesseera. Kitaaba dhimma gaa'ilaa wajjin wal qabatu barreesseera. Kitaaba fiiziksii barreesseera. Egaa umurii waggaa 5 gidduutti namni kun kitaaba hamma kana ga'u barreesse. Baay'ee ajaa'iba. Waaqayyo nama akkasii nuu kaasuu isaatii fi Waaqayyoon guddisnee galateeffanna. Egaa kitaaba ati jalqaba barreessite kitaaba gaa'ilaa ture. Ittaansuudhaan kitaaba maal jedhu barreessite mee? Sanattaan kan gabaarra oole kitaaba fiiziksiiti. Kitaaba fiiziksiiti kana gabaarra oole jechuudha. Kitaaba Kan kutaa meeqaaf meeqa? Kitaaba fiiziksii kutaa 7 hanga 8. 7 fi 8 kan of keessaa qabu barreessite jechuudha. Gaa'idaansii jechuudha. Tole. Gadaa Siriyees buukii keessatti kan gurguramu fiiziksiin sun kan kooti jechuudha. Gadaa Siriyees. Gadaa Siriyeesii keessa Gadaa Siriyeesiin sabjektii hundumaa of keessaa qaba. Tole. Fiiziksii, keemistirii, baayoloojii hundaa qaba. Tole. Fiiziksiin sun kan kooti jechuudha. Baay'ee jaallatamaadha. Baay'ee gurgurama amma irraallee. Inni kitaaba koo isa lammaffaadha. Achiin booda kan baay'ee jaallatamuu fi namni baay'een dubbisee Aarsaa Wangeelaa kan jedhamu kanatu maxxanfame. Mee gara kana utuu hin deeminii kitaaba fiiziksii akkati barreessituuf maaltu si kakaase? Afaan Oromoodhaan barreessite? Afaan Oromoodhaan barattoota Oromiyaaf barraa'e. Mee maaltu si kakaase yookaan immoo nama si kakaases jira moo kitaaba kana barreessi nama siin jedhetu jira moo keessa kee waan guuteef sabi koo kun tajaajilamuu qaba, dargaggoonni kun tajaajilamuu qabu, barachuu qabu jettee waan yaaddeedhaaf ati kan kitaaba kana kan barreessite kitaaba fiiziksii jechuudha. Ba'aasaa inuman qaba, inumanatti dhaga'ama. Dursa kan hin kennaafi ture kitaaba Aarsaa Wangeelaa jedhamu haa ta'u malee fiiziksii yeroo tokko ituun haayiskuuliidhaa barsiisu paartaayimii wayii tokko kutaa 7 fi 8 barsiiseen ture Finfinneedhuma keessa. Tole. Yeroo sana keessa waan inni haayiskuuliitti baradhe waan inni yuunivarsiitiitti baradhe cimcimtaan ishee kutaa 7 fi 8 sana keessa jirti. Ani garuu yeroon kutaa 7 fi 8 baruu akka itti hin hubanne sun akkam barreessuu fi haa xiqqaatu malee kaayyoo naa ta'eera. Saffisiisee akkam barreessuuf immoo warri mana kitaabaa yaada isaa kana gaafan qooduu fi warri mana kitaabaa immoo saffisee kana hojjedhee fixuu fi na ajajanii kitaaba baay'ee jaallatamu sana waan nama ajaa'ibu manni barumsaa cufamee waxabajji xumuratti Wallaggatti galeen fulbaanatti qabadhee dhufe kitaaba fuula 350 ji'a lamatti. Namoonni har'aa kitaabni fiiziksii suni yookaan immoo gadaa maalina naan jedhe? Gadaa fiiziksii. Gadaa fiiziksii keessa jiru sun anki akka ta'e Qannoo Addisuusuma kan akka ta'e namoonni baay'een beeku. Yeroo natti hin fakkaatu gaan hin beeku. Beekan. Beekuu dhabuu danda'u. Maqaan kee irra jira? Maqaan koo jira. Warrumti illee naa bilbilee kitaaba akkasii naan jedhu kanaafuuraa warra kana dubbisaniiti malee kan fiiziksii sana kitaaba akkasii jedhee haga ammaa namni naa bilbilee illee hin jiru. Garuu adireesiinis egaa kitaaba barnootaa akaadaamiirraa adireesiinis lakkoofsi bilbilaa kunis hin galu. Kanaaf hagas mara waan na beekan natti hin fakkaatu. Egaa hordoftoota keenya akkuma amma kaasnee haasa'aa jirru obboleessa keenya wajjin kitaaba fiiziksii illee obboleessi keenya barreesseera. Gadaa fiiziksiin kan obboleessa keenya Qannoo akka ta'e hin dagatina. Egaa Waaqayyo namoota akkasii baroota keessatti kaasee nama umuriidhaan ijoolleedha. Garuu dhiibbaa guddaa biyya kana keessatti namoota uumuudhaaf uumu jedhamanii yaadaman keessaa nama tokkodha. Egaa umurii kanatti kitaaba hamma kana ga'u umurii waggaa muraasa kana keessatti kitaaba hamma kana ga'u barreessuun namni kitaaba kan inni barreessu durii kan nuyi beennu kan nuyi dhageenyu erga umuriinsaa jaare erga xorataa yookaan immoo erga soorama ba'e erga dadhabe erga hojii dhiiseeti kitaaba kan barreessu inni garuu umurii dargaggummaasaa kana keessatti kitaaba hamma kana ga'u kitaaba hamma kana baay'atu saba kanaaf kitaaba hamma kana bu'aa buusu biyya kanaaf kitaaba hamma kana bu'aa buusu umurii waggaa 5 gidduutti umurii dargaggummaa kana keessatti jechuudha umurii waggaa 5tti kitaaba 40 ol barreessee dargaggeessanuu dhiyeesseedha. Obboleessi keenya Qannoo Addisuu jechuudha. Kun baay'ee ajaa'iba dhugaa dubbachuudhaaf namni keenya ilaalcha guddaa itti kennuutu irra jiraata jechuudha. Maaliif umurii amma kanaatti akkuma nammas ni kaase namni ergi jaare ergi dulloome erga soorama ba'eeti kan inni kitaaba barreessu inni garuu utuu hojii isaa iyyuu fiixee isaa hin jalqabin jalqaba isaa hin jalqabin kitaaba hamma kana barreessee lafa naqe
Kitaabi amma gabaarraa gurguramaa jiru kitaaba 17, kitaabni 3 immoo yeroo gabaabaatti ji'a tokko gidduutti gabaarra in oolu. Ani gaa maaliin akka nama kana barreesse hin beeku. Kitaabni buddeenuma keessii ta'e natti fakkaata abbe. Kanaaf baay'ee nama ajaa'iba, baay'ee nama dinqisiisa dhugaa dubbachuudhaafi. Namoonni keenya amala kitaaba dubbisuullee baay'ee hin qabnu. Isa kana bitattanii akkasiin itti fayyadamtan isiniin jedhaa. Haa ta'u gaa kitaabota isaa keessaa kitaabonni muraasa amma qabannee fuula kana kan jiru hundinuu kitaabni isin argitan kuni kitaabuma obboleessi keenya Qannoo Addisuu barreessedha. Lafa kana kan jiru gaa kitaaba afuuraati. Kitaaba afuuraati yookaan immoo macaafa barruu afuuraati jechuudha. Amma lafa kana kan qabannee jiru kitaaba meeqa ture? Kitaaba 11 12 waan akkanaati. Kitaaba 12 akka carraa ta'e immoo kitaabuma kana kitaaba kee keessaa aarsaa wangeelaa kan jedhu kana dhamitii kana Amaariffatti hiikte. Afaan Amaariffaatti kan hiikame. Amaariffatti kana hiikte. Sima hiike moo nama biraa hiike? Anuma hiike. Dandeessaa Amaariffa? Amaariffa Wallaggaa haa ta'u malee inuma hiike gaa. Ajaa'iba. Ani wal'aansoo yookaan immoo waan ati wal'aansoo qabdu kanatu baay'ee na ajaa'iba. Kitaabati Amaariffatti hiikte kun isa Oromoffaa mee booddeetti deebinaa naa kennime. Aarsaa wangeelaa kan jedhu gaa namoota baay'ee keessan biratti baay'ee jaallatamaadha. Namoonni baay'een kun jildii tokkoffaa isaati yookaan maxxansa tokkoffaa isaati amma kan nu bira jiru kun jechuudha. Kitaabni aarsaa wangeelaa jedhu kun ani ofii kooti gaafan dubbisee imimmaan nan dubbise. Gaafan kitaaba kana dubbisee amman kitaaba kana dubbisee fixutti biddeen nyaachuu hin dandeenyeen dhugaa dubbachuudhaaf hamman kitaaba kana dubbisee fixutti biddeen nyaachuu hin dandeenye. Kitaaba kana ani yooni kana dubbisee gara iddoo biraallee yoon deeme deebi'een kitaaba kana yaada. Kitaaba kana namni dubbise kiristaanaansaa yookaan kiristaanummaansaa automaatikaalii yookaan immoo yerooma sana jijjiirama jechuudha. Yoo kaleessallee wangeelaa fi wangeela lallabuun keessa keenya jiru ta'e illee wangeela lallabuun onnee guddaa onnee ajaa'ibsiisaa sitti hora jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een gaa kitaaba kana of biraa qabu. Oromiyaa lixaa, Oromiyaa kibbaa, Oromiyaa kaabaa, akkasumas Oromiyaa bahaa giddu galeessaatti kitaabonni kun baay'ee gurguramaa jiru. Maxxansa meeqaffaadha kan maxxanfame? Maxxansa 6ffaadha natti fakkaata. Amma 7rra illee gaheera. Kun 7rra gaheera. Namoota baay'eetu bitee itti fayyadamaa jira. Egaa barreessaan kitaaba aarsaa wangeelaa jedhu kan baay'een keessan jaallattan, kan baay'een keessan dhandhamtanii argitan, kan baay'ee keessanitti honnee hore. Kan baay'ee keessanitti amlee hore wangeelaaf dadhabdanii kuftanii kitaaba kana dubbiftanii lafaa kan kaatan kan barreesse gaa dargaggeessuma qallaa kana fakkaatu Qannoo Addisuu barreesse jechuudha. Kanaaf baay'ee nama ajaa'iba. Afaan Amaariffaatti akka hiiktuuf maaltu si kakaase? Kitaaba aarsaa wangeelaa jedhu kana maaltu si kakaase? Kana duwwaa miti. Yeroo baay'ee biyya kana keessatti kitaaba barbaanne afaan Oromoodhaan baay'ee hin argannu. Namoonni dubbistoonni keenya kitaaba barbaadanii baay'ee hin argamu jechuudha afaan Oromoosa. Mee ati gara Amaariffaatti maaliif deebisuu yaalte? Kitaaba afaan Amaariffaatti hiikte aarsaa wangeelaa jedhu kuni jarri yookaan warri afaan Amaariffaa dubbatan sabni biraan bitee dubbisaa jira? Akkan afaan Amaariffaatti jijjiiru kaka'umsa guddaa kan natti ture re'aakshinii dubbistoota biraa hawaasa Oromoo biraa gara koo dhufuudha. Akkuma amma isin dubbattanii kitaabni kun lafa ga'etti kaka'umsa wangeela dhugaa ba'uu uumeera. Akka feedbaakiin naa dhufutti jechuudha. Kan dubbisee saffisaan wangeela dhugaa ba'uutti darbaa hinoo hafuurri isaa. Kanaaf hawaasa Oromoo amma kana eega fayyadee warra afaan Amaariffaatiin waaqeffatanii afaan Amaaraa dubbatan kanatti illee bidda kana qabsiisuu qabnaa kan jedhu yaadee namoota of gargaarsisuu fi hamma ta'e yaaleen ture. Hagas maranaan milkoofne namoonni hiriyaa sanarra hojjetan yeroo dhabanis waan adda addaan na gargaaruu waan dandeenyeefin itti ciniinnadheetuma inuma yaale. Inumanii kee lisii al 2-3 gulaalamee maxxanfamuu irra ga'ee kana qofaayyuu miti kitaaba kanaaf yoo gooftaan jedhee karoora guddaadha kan hin qabu. Amma namni afaan Tigireetti hiikuudhaaf fudhatee jira. Afaan Tigireetti hiikamaa jira jechuudha. Tole. Afaan Sidaamotti illee nama hiiku teessoo naa kennaniiru. Hin jalqabne isaanillee yoo ta'e iyyuu. Tole. Kanaaf amma danda'ame afaan sabaaf sablammii biyya kana keessa jiraniitiin akka inni warra kitaabota dubbisuuf akka inni dhiyaatuuf hamma danda'e humna guutuun irratti hojjedha. Sababni isaa Yesuus Kiristoos hundumaaf du'ee
hundumatti lallabamuu qaba. Kan amane immoo hundumtuu lallabuu qaba. Baanii wangeela dhugaa ba'uuf immoo warri dubbise kitaabni kun nu gargaarte waan jedhaniif warra afaan kana hin beekneefis ni dhiyeessinaa jechuudha. Lafa kitaabni kun ga'ee hafuurri dhuga ba'umsaa kan dadammaqu yoo ta'e kitaaba kana afaan adda addaatiin dhiyeessuun assaayimentii isa hundumaan olii ta'e natti mul'ate jechuudha naan. Baay'ee ajaa'iba. Kanuma irra utuu hin darbin aarsaa wangeelaa kan jedhu kanarratti utuu hin darbin namoonni baay'een keessa kitaaba kanaa yeroo dubbisan baay'ee sodaatu. Hin sodaatu. Maaliif ergamoonni yookaan bartoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duukaa turanii gatii isaan baasan yookaan aarsaa isaan kaffalanii wangeela Kiristoos kana isa jalqabaa waldaa Kiristoos kana ishee jalqabaa lafatti dhaabanidha. Waldaan kiristiyaanaa erga dhaabbatte immoo ariyatamni Yerusaalemii kaasee haga biyya Roomaatti biyyoota garaagaraa haga biyya Hindiitti biyyoota Awurooppaa kana keessa tokko tokko keessatti biyya as gara gaanfa Afrikaanota kana keessa iddoo tokko tokkotti illee bartoonni kun yookaan ergamoonni kun faca'anii akka isaan wangeela lallaban. Amma kitaaba kee keessaa dubbisee raga'anii warri kaan ibiddaan gubatanii jedhu. Ibiddaan gubatanii. Warri kaan immoo zayitii danfaa keessa buusanii jedhu. Warra kaan gadi galagalchanii fannisanii jedhu. Kitaaba kee keessaa yeroon dubbise jechuudha. Warra kaan immoo fayyaamatti fannisanii gogaarraa baasanii jedhu. Warra kaan immoo fayyaama isaanii fannisanii allaattiin foon isaanii nyaatee jedhu. Warra kaan immoo miilli isaanii baqaqee miilli isaanii kun iddoo lamatti tarsa'ee asuma biyya keenya Itoophiyaa keessatti illee jedha seenaan aarsaa wangeelaa kun jechuudha. Warri kaan immoo miilli isaanii kana iddoo lamatti tarsaasanii harka isaanii miilla isaanii walitti mismaaraan lafatti waqaranii jedhuun. Warri kaan immoo leenca jala buufamanii ajjeefamanii jedhu mootummoota Roomaa. Warra garaa jabeeyyii hamoota sanaan warri kaan immoo gatii guddaa akka isaan baasanii hin dubbata jechuudha. Kanaaf inni kun namoonni baay'een asoosama malee kun dhuguma namni hamma kana wangeelaaf gatii baasaa kan jedhanii dubbatan illee jiru. Dhuguma bartoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoosis ta'e isaan booddeen namoonni ka'an jaarraa tokkoffaa lallabdoonni jaarraa tokkoffaaf lammaffaa dhuguma gatii amma kanaa baasaniiru dhuguma ibidda keessa bu'anii dhuguma leenca jala bu'anii dhuguma fayyaa isaanii ol baasanii mukarratti fannisanii gogaarraa baasanii achitti allaattii dhuguma nyaachisanii kun dhugaadha moo namootaaf deebii akka ta'utti namoonni baay'een yaada kana waan kaasaniif kun dhuguma namni akkas ta'a jedhanii namni hamma akka kana ta'utti wangeela lallabaa jedhanii dhugaa jedhanii gaaffii kan kakaasan jiru. Kun asoosuma ta'a namumti akka jabaatuuf malee kan jedhanis jiru. Kanaaf wanti atas keessatti barreessite kun seenaan kun akkam namootaaf akka ta'utti jechuudha. Seenaan kun ani kitaaba Martaa Simiirerii gaafa jalqaba dubbisee bifa kitaabaatti cuunfuu gaafan jalqabu bakka hundumaa jechuu dandeenya luqqisiidhaan guutuudha. Luqqisiiwwan macaafa qulqulluutiin kan deeggarame kan mirkaneeffame jechuudha. Fakkeenyaaf Phaawulos karaa saggoo kanaa asii gadi mormatti citee dhamee barreeffamee jira as keessatti. Dhugaadha innumti mataan isaa maal jedhee dhiigni koo yeroo itti dhibaafatamuu dhibaayyuudhaaf dhiyaatu yeroon isaa dhiyaateera jedhe. Macaafa qulqulluu dubbataa jechuudha kana. Martaa Simiirerii yookaan aarsaa wangeelaa kun immoo maal jedhaa? Phaawulos saggootti citeetu waaqolii tolfamoo isaaniitiif aarsaa dhiyeessan dhiiga isaa jedha. Ajaa'iba. Waltumsaa jechuudha kun. Wal mirkaneessa. Amma Phaawulos seenaa macaafa qulqulluu keessa kaa'ame keessatti Phaawulos kan inni cite karaa mormaachi gadi qalamee jedhaan. Dhibaayyuu jechuun immoo dhiiga waa tokkoof soorata kennuu jechuudha. Sooruu jechuudha dhibaayyuu dhibaafachuu jechuun aarsuu jechuudha. Phaawulos immoo ofiisaati yeroo dubbatu dhaggeeffatoota keenyaaf akka galutti jechuudha. Yerootti dhiigni koo akka dhibaayyuutti dhibaafamu maal ta'eera ga'eeraa jedhaan. Ga'eera jedhaan. Kanaaf isuma inni of irratti dubbate sanatu irratti raawwate jechuu keeti. Irratti raawwate jechuudha. Tole. Seenaan kun isuma argisiisa. Akkuma kana ergaa Ibrootaa boqonnaa 11 yoo dubbisne illee dhiphina isaan dabarsan kaan akkas ta'an kaan kana ta'an kaan kana ta'an kaan kana ta'an jedhee waa hedduudha kan inni tarreessu. Kutaa macaafa qulqulluu keenya hedduu adda addaa keessaa kan akkasiiti kan arginu. Waltumsa wal ijaaraa deema jechuudha. Waldaan kiristaanaa warri bara jarri kun wareegaman turte immoo as sokkaa'eedhaan galmeessite seenaa isaanii ariifattee barreessite wayi tajaajiltoonni barreessan jechuudha. Afaan Roomaarraa afaan warra impaayera Roomaa bara sanaarraa jechuudha. Afaanota adda addaatti hiikamaa
Hoolaandi ga'ee meeqa darbee akka Hoolaandi ga'e yoo beeku waaqayyo Hoolaandi irraa immoo afaan Ingiliffaatti jijjiirame. Tole. Akka itti as ga'e seenaa ho'aa isaan barreessan. Isaan humti sun seenaa ho'aa waan arganii waan dhagaan waan ija isaanii argan yeroo barreessanii luqqisiiwwan kan akka kan Phaawulos ammaa kanaan tumsanii ergaa Ibrootaatiin tumsanii raajii waa'ee isaaniitiif dubbatameen tumsanii kan isaan barreessan. Kan isaan lafa kaa'an jechuudha. Fakkeenyaaf Yaaqoob Zabdewoosii Yohaannisii fi Yaaqoob obbolaadha ilmaan kakawwee Xoofoo keessaa dhuguuf jiru keessaa dhuguu dandeessu reedeen gooftaan hin dandeenye jedhanii fokkoran ijoolleen. Gaafa ati jaartiin dhufanii bitaaf mirga keenyaa dhaabeedhanii Yesuusiin kadhatanii. Tole. Bitaaf mirga illee kennuun kan komiti garuu Xoofoon keessaa dhuguuf jiru hin dandeessu jennaan hin dandeenya zarraaf namni nu qabu hin jiruudhaan. Tole. Yaaqoob Zabdewoos bara 45 gorraa'ame jechuudha. Hoolicha qalameef ulfinna ta'u ati ofii qalamtee dhiiga keetiin waaqayyoof namoota bitteedha dubbii waaqayyoo miti. Xoofoo dhiphinaa Yesuus keessaa dhuguuf jiru sun gorra'amuu sana ture jechuudha. Ati ofii qalamteedha dhiphina keessa darbe sana hundumaa mul'anni Yohaannis yeroo ibsu hin gorra'amee jedha. Akka hoolaa gorra'amee qalameetti dhaabbatee mul'ate miti teessoorraa. Isa kana daayireekti koppiidhuma ta'e kan Yaaqoob. Qaxiima qalame jechuudha mana hidhaa keessatti. Phexrosiinis qaluuf kaanaan kan Phexros immoo na duukaa bu'u ittiin jedhee ture gooftaan inni immoo fannifamuu qaba waan ta'eef fannifamuu waan qabuuf Phexros akka inni ba'u godhe gooftaan. Borga nama dhiphisanii gaaffiin dhiphisanii Phexrosiin qaluuf kaanaan gooftaan baase. Kanaaf dubbiin gooftaan dur dubbate. Yaaqoobiin maal jedhe xoofoon keessaa dhuguuf jiru keessaa dhugda. Phexrosiin hoo na duukaa bu'i. Kan inni dubbate kun isaanuma isaan duukaa bu'e jechuudha. Haala kana fakkaatuun luqqisa macaafa qulqulluutiin deeggaramee jira guutummaan isaa. Dhiphinni siqiqiin sun hundumtuu dhuguma namni hin danda'aoo kan jedhuufi nuuni isa lubbuu nuu laate lubbuu ishee lubbuudhaan bitamtee nuu kennamte kana isa nuu bite sana caalaa mararfachuu hin dandeenyu yoo maal taane yoo dhuguma ijoollee waaqayyoo taane. Haleluuyaa. Ameen haleluuyaa. Kan gooftaa haa eebbifamu. Ameen. Kun dhalootaaf jabina guddaadha. Jabina guddaadha. Dhaloota amma ka'anii jiraniif dhaloota amma sichi dhufaa jiraniif kitaabati barreessite namoonni kun irra caalaa kitaaba aarsaa wangeelaa jettu kana yoo dubbisan wangeelli Kiristoos yeroo gabaabaatti yoo dubbisan inni gaafa waaqayyo wa'ee saba kanaa wa'ee biyya kanaa dubbate suni har'a biyya kana keessatti hojii guddaa hojjete. Dhugaadha. Inni lammaffaani kitaaba aarsaa wangeelaa jedhu marsaa lammaffaa barreessiteetta. Eeyyee. Inni immoo isa kana natti fakkaata. Isa eeyyee. Inni kun marsaa lammaffaa isaati lakkoofsa lammaffaa isaati. Lakkoofsa lammaffaa. Maxxansa meeqaffaa ga'eera kun? Lammaffaarra jira inni. Inni kun maxxansa lammaffaarra jira. Inni kun garaagarummaan aarsaa wangeelaa marsaa tokkoffaaf lammaffaan isaa maa inni? Inni tokkoffaani wareegama jaarraa tokkoffaati. Okay, jaarraadhaan gargar baasteeti kanatti maxxansiti. Jaarraadhaan gargar baaseeti. Gooftaan du'ee du'aa ka'ee ol ba'uu isaatii kaasee amma waggaa 100tti kan jiru aarsaa wangeelaa tokkoffaa. Tole. Even kan ergamoota gooftaatti waan hin xiyyeeffadhee fi irraa kutee kan as dabarse iyyuu jira. Kanaaf aarsaa wangeelaa tokkoffaa jechuun seenaa wareegama dhalachuu isaaniitii tajaajila amma wareegama isaaniitti ergamoota gooftaa Yesuus 12 bartoota ergamootaa warra turan kan akka hidhata hojii turan Barnaabaas, Vilaataas, Sillaas warra jedhaman dabalatee aarsaa wangeelaa tokkoffaa. Jaarraa lammaffaa keessa wangeelaaf amma ammaa wareegamaa jira miti namni. Mishinariin hammaa irraa wareegamaa jira. Qalamaa jira. Kanaaf inni aarsaa wangeelaa lammaffaa jedhamu wareegama jaarraa lammaffaa keessa namoonni wareegaman seenaa sana dabalataa jechuudha. Bartoota ergamootaa jechuudha. Bartoota ergamootaa walirraa hafuura dhaalaa dibanni daddarbaa deeme miti. Aarsaa wangeelaa lammaffaa kana keessatti seenaa Oromoota lamaayyuu galcheera. Uummanni Oromoo fedhii dubbisaa akka dabalatuuf jedheeni. Eenyuun galchite? Obbo Mikaa'elii fi obbo Qanaa Begiitti bara 2002 yeroo rivoluushinii musliimotaa ka'ee ture sana keessa warra wareegame jechuudha. Warra wareegaman. Jarri kun akkamittiin wareegaman Begiitti? Musliimonni billaadhumaan babbaqasani ka. Hin kutanii? Asuma baruma dhiyoo keessa moo? Bara 2000. Haleluuyaa. Bara 2000. Gooftaa eebbifamu. Ameen. Tole. Namni achirraa sabakaarraa mirkaneeffadhe jechuudha. Qeessota sabakaa geggeessan sinoodosiif sabakaa fi jarri kun utuu maal hojjetaniiti kan isaan wareegaman? Mishinaroota jajjaboodha dhugaa ba'u waldaa dhaabu turan bara 2002. Dhalatan turani? Dhalataa achumatti bara dhalatee Tole. abbootii manaati. Tole. Dhugaa ba'u afaan bineensaa keessaa dhaloota baasanii waldaa ishee dhaabbatte kanatti dabalu. Tole.
Kanaaf halkan mana isaaniitti gad fuudhanii billaadhaan babbaqassan jechuudha. Hin qalan. Hin qalan. Gooftaan keenya haa eebbifamu. Ameen. Baay'ee ajaa'iba. Kun carraan kun illee saba kana qaqqabeera jechuudha. Waan nama ajaa'ibu immoo bakka itti jarri sun qalaman irraa har'a sinoodosii dhaabbatee jira, waldaa gurguddaa dhaabbatee jira. Tole. Kanaaf dhiigni isaanii akkuma dhiiga abboota isaanii akka dhiiga Phaawulos akka dhiiga Phexros dhiigni isaan achitti lafa bagiirratti dhangalaasan namoota 10,000 hedduu fidee addaraasha sanatti xirqime. Maqaan Waaqayyoo kana eebbifame haa ta'u. Ameen. Baay'ee dhiigni qulqullootaa lafatti dhangala'ee waldaa kiristaanaatu biqila. Beekamaadha kun. Dhugaadha. Lafa dhiigni qulqullootaa dhangala'ee waldaa kiristaanaatu dhaabbata. Kanaaf kitaaba kee marsaa lammaffaa aarsaa wangeelaa jedhu kana keessa dhalootaan illee Oromoo kan ta'an keessa galchite jechuudha. Jarri kunis bartoota wareegamtoota wangeelaati hin qalaman jettee namoota yaaddu keessa galchite jechuudhaan. Keessa galcheera. Kun kanaan hin dhaabbatu aarsaa wangeelaa piroojeektii dhuma hin qabnedha. Ameen. Seensa isaa keessatti aarsaa wangeelaa tokkoffaa keessatti akkuma hin kaa'e gaafuma biyya lafaarra jiraachuu wangeelaaf aarsaa ta'uun gaafa dhaabatu kitaabichis dhaabata. Gaafuma Yesuus dhufuu dhaabata jechuudha. Maal jechuudha amma waggaa 2 hin baasa waan ta'eef aarsaa wangeelaa sadaffaan immoo wareegama jaarraa sadaffaa. Aarsaa wangeelaa arfaffaa wareegama jaarraa arfaffaa. Jecha jaarraa 21ffaa keessa gootonni wangeelaaf wareegaman hin argama taanaan anilleetu argadhee wareegame vooliyuumii 21ffaa keessa hin gala jechuudha. Hallelujah, praise God. Ameen. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Ameen. Baay'ee nama ajaa'iba. Egaa kitaabonni kee aarsaa wangeelaa jedhaman kun akka yaadutti maxxansa 6ffaa gaheeran dura namni baay'ee bitaa jira natti fakkaata. Baay'ee bitama. Bituu caalaa iyyuu immoo daddarbee dubbifama. Baay'ee daddarbee dubbifama. Haa ta'u egaa kitaabota biraallee barreessiteetta. Kitaabota biraa hedduu barreessiteetta aarsaa wangeelaatti aansitee kitaabota kee keessaa mee hordoftoota keenyatti mee agarsiisme maal inni jalqabaa kun inni itti aanu kun maal jedha? Tole. Isaan kun kitaaba bakka 3tti qoodamanidha. Akka kanatti hordoftoota keenyatti agarsiisuuf illee akka tolutti kitaabonni kun akkuma isinitti bakka 3tti qoodamu. Tokkoffaan kan hafuuraati aarsaa wangeelaa dabalatee kana dabalatee isaan kun kitaabota hafuuraa jedhamu. Inni lammaffaan kitaaba geggeessummaati. Aangoo geggeessummaa jedhanii itti moggaase saayinsii fi aangoo geggeessummaa. Akkaataa ittiin biyya geggeessan akkaataa ittiin of geggeessan irraa kaasaa of geggeessuu irraa kaasanii maatii geggeessuu irraa kaasee afoosha yookaan hawaasa naannoo sanarraa qabalee geggeessuu achirraa gara aanaa yookaan waradaasa jedhanii godina isteetii yookaan naannoo biyya ardii addunyaa akkamitti akka geggeessan caasaasaa eeggatee nama dhuunfaarraa hamma tokkummaa mootummoota gamtoomaniitti geggeessuun adeemsi isaa maal akka fakkaatu gaggabaabsee kaa'ee sirnoota geggeessummaa diimokiraasii awutookiraasii maal jedhamu sana keessatti illee sirna gadaa immoo durseen kaa'ee inni kun kitaaba geggeessummaati jechuudha. Warri kun lamman immoo kitaabota saayikolojiiti. Inni kun dandeettii fi kalaqa sammuu keetii hubadhu jedha. Kitaaba beekamaa jaallatamaadha. Kun immoo humna injifannoo jedha. Kana keessaa waa'een karoora baafachuu qabxiileen murteessoo ta'anii duraan kan barreeffamanii gaggabaaboo turanii kitaaba isa kana keessatti garuu eenyummaa namaa dabalatee dandeettii namni wajjin uumame seelii sammuu namaatii kaasee jechuudha. Ibsa dabalataa itti godheen haala bareedaadhaan haala namni dubbisee itti gammaduuf of jijjiiruu danda'uun ofirratti akkaataa ittiin appilaayi gochuu hojiitti jijjiiruu danda'aniin hin barreesse kitaaba saayikooloojii jechuudha. Isaan kun hamma as jiru keessaa akkuma kana kitaabilee biraan illee hin jiru kan as jiru keessaa garuu saayikooloojiin kana lammanidha. Kanarra kan darbee kan barnootaati. Mee utuu gara sana naqin fuula dura gara biraatu utuu hin darbini aangoo geggeessummaa kan jedhu kanarratti ibsa xiqqoo akkati hordoftoota keenyaaf gootuun barbaada. Saayinsii isaa irratti xiyyeeffadhe. Saayinsiif aangoo geggeessummaa jedhamiti. Science and the power of leadership jedhee afaan Ingiliziin illee jala kaa'eera. Ani kaayyoon koo tokko innis nama ifa lafaarra jiraatu hundumaa wangeela qaqqabsiisuu waan ta'eefini follow up kan hin godhu sana. Geggeessummaan immoo ba'aa nama hundumaati. Fakkeenyaaf ammanii ofii koo akkan geggeessuuf imaanaa Waaqayyoo natti laateedha. Fedhii miti adaraa Waaqayyoo tokko akkan geggeessu. Akkatti of geggeessan amma naa ifte kanaaf hin barreesse. Namni sirriitti of geggeesse yoo maatii dhaabbachuu illee danda'a. Eega dhaabbate immoo sirriitti illee geggeessa. Namoonni gaa'illi diigamu lolli hafuuraa akkuma jirutti ta'ee
yookiin immoo otoo gaa'elaan dhaabbatiin akkasumatti kan dulloomanii hanqina geggeessummaati ijaan ittiin ilaaluun jechuudha. Geggeessaa gaarii of geggeessu yoo ta'e kutaa jireenya isaatii kan maatii, faayinaansii isaa, maatii isaa, akkaadaamii isaa waa hundaa arreenjii godhatee deema waan ta'eef maatii dhaabbata. Maatii isaa akkaataa gaariitti namni geggeessu ijoolleen isaa abbaan manaati manaa ijoolleen safara keessatti biyya keessatti ulfina qabeeyyii yoo ta'an waan akka afooshaa waan akka safara irratti wal geggeessuu gaafa dhufu eenyuuf filama? Namicha maatii sirriitti geggeessuuf filama jechuudha. Dhiibbaa mana isaa keessatti uumeen hawaasa ollaa biratti filamuu danda'a. Olloota kana keessaa akka qabaleetti gaafa laalamus asii geggeessu gaafa wal bira qaban dhiibbaa uumuudhaan yoo caale geggeessaa qabalee ta'a. Achumarraan guddataa deema inni sun egaa achi kaasee sirna ati saayinsii isaa keessa jechuudha. Saayinsii isaan kaa'ee sadarkaatti na ilaalutti immoo amma waaqayyo na gargaaree ofii koo ofirratti hojjetadha bareechee. Malee amma biyya kana keessa ispeeshaali irra caalaa biyya Afrikaa geggeessitoonni Afrikaa baay'een isaanii ajajaa waraanaati. Ajajama waraanaa keessaa dhufaniiti kan isaan biyya Afrikaa kana geggeessan. Kanaaf Afrikaan hagarraattu baay'inaan kan isheen tasgabbaa'uu dadhabde jechuudha. Dhugaadha. Nuun immoo warri waldaa Kiristoos geggeessinu kuni wa'ee liidarshiippii yookaan wa'ee geggeessummaa cimsinee barreessuunis barsiisuunis dirqama ta'a jechuudha akka yaada keetti. Dirqamadha. Dirqama ta'a. Baay'ee dirqama. Maaliifi biyyi tokko nagaa miti yoo ta'e biyyi tokko geggeessaa sirriin qabdu yoo ta'e jaamaa taatee hafti. Biyyi tokko wa'ee geggeessummaa kun nu barsiisu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hoogganaa miti geggeessaadha malee. Geggeessaaf hoogganaan garaagara waan ta'eef. Adda. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa bartoota isaa dura bu'ee deemu dura bu'ee geggeessa. Dura bu'ee hoolotatu hordofa namatu hordofa malee inni guyyaa tokko iyyuu na hordofaa jedheen beeku. Amala isaa jaallatanii, geggeessummaa isaa jaallatanii, kaayyoo isaa jaallatanii, ilaalcha isaa jaallataniiti kan isaan duukaa bu'an. Kanaaf dura bu'eeti kan inni intinii ta'u jechuudha. Dura bu'ee geggeessa. Dura bu'ee geggeessaa ture. Egaa geggeessitoota biyya Afrikaa baay'een isaanii immoo dura bu'uutu hin taane booddee bu'anii yookaan immoo teellaa goranii uleedhaan carabaniiti kan isaan of dura oofan. Kana jechuun utuu sabni geggeessummaa isaatti hin amanin ofiin humna isaatiin waan qabateef waraana waan tureef humnaan oofeeti kan inni geggeessuu hawwu yookaan dheebotu jechuudha. Kanaaf egaa waldaan kiristiyaanaa immoo dhiibbaa guddaa gochuudhaaf amala geggeessummaa geggeessaan maal akka ta'e barsiisuutu irra jiraata. Geggeessitoota illee of keessaa soqxee baafachuutu irra jiraata jechuudha. Egaa kanaaf itti gaafatamummaa fudhachuutu irra jiraata geggeessitoota biyyaaf illee. Itti gaafatamummaan geggeessummaa akka waldaatti kan biyyaaf kan addunyaaf iyyuu ba'aa waldaan qabdu keessaa tokko. Asirratti garuu TV fayyinaan kan nu ilaalan akka beekan kan nu hordofaa jiran akka hubatan waan hin barbaadu namni itti gaafatama geggeessummaa hin qabne tokkollee hin jiru. Waaqayyo adaraa nama lubbuu qabu hundumaatti laate namni gaafa garaadhaa keessaa ba'ee gadameessi isaa kan haadha isaatiitti citu mucaan gaafa sagalee wee dhageessiftu geggeessummaa jalqabde. Hamma handhuurri gadameessaa handhuuramutti haadhatu hooggana. Handhuurri gadameessaa sun citee mucaan handhuuramteetti waan jedhamu sun raawwannaan hooggansa jechuudha. Yoo itti qorre yoo beelofte hin boossi. Kun geggeessummaadha. Qaawwa wayii duuchuudhaaf. Kanaaf saayinsiin isaa akka tarraa'e kanatti yoo xiqqaatee waldaan kiristaanaaf ijoolleen waldaa amantoonni waldaa keessa jiran tajaajiltoonni geggeessaa gaarii of geggeessuudhaan maatii ofii geggeessuudhaan waldaa ofii keessa jiran gita jiranitti geggeessaa gaarii ta'uudhaan fakkeenyummaa gaarii agarsiisu biyyaaf moototaaf warra biyya geggeessaniif addunyaadhaaf immoo karaa danda'ameen gargaarsa geggeessummaa gochuun danda'ama taanaan deeggarsa gochuun gaariidha. Yaada kennuudhaan qajeelfama kennuudhaan kun kana sun sana jechuudhaan yoo dadhabame immoo kadhachuudhaan jechuudha. Kanarra kan darbee akka amma biyya Afrikaa kana keessa arginutti namoonni ofii hin geggeessine namoonni maatii ofii geggeessanii hin argine. Takkuma geggeessummaa kam yeroo kana hin jirre fiiganii afaan sibiilaatii warri aangootti ba'anii akkuma amma apostoliin jedhanii yoomiyyuu tasgabbii uumuu hin danda'an. Gooliidhaan qabatanii gooliidhaan kufu. Kanuma. Sagaleen Waaqayyoo akka jedhuttis saayinsiin geggeessummaa akka jedhuttis garuu hundee irraa ka'ee asii ol ijaaramaa muuxannoodhaan kan guute ta'e yoo dhufe hagas bara yoo tun dorgomin aangoo geggeessummaa qabata. Jabaatee itti fufa jechuudha. Jabaatee itti fufa. Mee qixa geggeessummaa kana irratti gaa geggeessummaan gosa adda addaatu jira. Geggeessummaa kana keessaa Oromoon geggeessummaa yookaan immoo sirna bulchiinsa ofiisaa qaba.
Sirni bulchiinsa Oromoo kun durii kaasee addunyaa kanaaf bu'aa guddaa kabuuse tokkotu jira. Innis gadaa sistemii yookaan sirna gadaati. Sirna gadaa kana kitaaba kee keessa natti fakkaata. Kaa'eera. Sirni gadaa kun namoonni baay'een yeroo baay'ee ilaalcha gaarii yookaan akkaataa gaariidhaan hin fudhatan. Maaliif ilaalchi saba kanaaf qabamuu fi yaanni saba kanaaf qabamu aadaan isaas sirni geggeessaa isaas olmatti qabameeti kan jibbamu. Mee kiristiyaanummaadhaa fi sirni gadaa Oromoo yookaan sirni bulchiinsa gadaa Oromoo waan walitti bu'u qaba. Dhiibbaa fidu qaba. Sirni kun sirna dimokiraasii addunyaa kan Ameerikaa kan Awurooppaan har'a lallabdu caalaayyuu sirna dimokiraasii guddaadhaaf sirna dimokiraasii bulchiinsa gaarii ijaareedha. Mee garaagarummaan isaa maayinni namoonni baay'een maaliif balaaleffatu? Wa'ee sirna gadaa kana namoonni baay'een wa'ee gaafati gadaa kaastu tokko akka waan amantii wajjin wal dhiituutti fudhatu. Inni kun immoo amantii wajjin yookaan kiristiyaanummaa wajjin illee waan walitti bu'u qaba. Sirni kun maalidha? Okay, ani egaa amman beekutti rakkoon keenya inni guddaan of fudhachuu caalaa warra adii fudhachuu Oromoo fudhachuu. Sanarraa madda rakkoo guddaan. Dimokiraasiin Oromoo keessaa ka'ee guddatee dagaagee Ameerikaa ga'eetu indaganaa deebi'ee dhufe. Mini biyya kana shaakallisaa dhufe. Itoophiyaa na taane ekkoo yeroo jettu gadaa sistemiin yookaan sirni gadaa Oromoo biyya kanaa ka'ee biyya Ameerikaa dhaqee biyya Ameerikaatti dimokiraasii ijaaree gara biyya kanaatti deebi'e jechuu keeti. Gara biyya kanaatti akka waan haaraa fidaniittitu dimokiraasii jedhu dana asii immoo ka'ee deeme. Asii hidda isaa muranii gossanii isa dhaqee achitti maqaa jijjiirrate sirna gadaan jedhamu sirna dimokiraasii jedhama. Isa achi dhufe kanaaf immoo harka reeba namni keenya. Of fudhachuu dhabu jechuudha. Gadaan waa lama of keessaa qaba. Sirna bulchiinsaa siyaasaa fi amantii. Yeroo hundeeffame jechuudha. Oromoon waaqa tolfamaan jaallatu. Miina amantaa isaa namni waaqessu Oromoon gonkumaan jaallatu. Inni sirni waaqeffannaa inni sirni gadaa hoogganaa ture jechuudha. Hamma har'aatti. Hamma daqiiqaa kanaatti akka hamma nu badheetti gaa. Inni Oromoon dur waaqeffataa ture. Oromoon ba'eetu tulluurraa fi lafa bishaan jirutti yeroo kadhataa ture Oromoon. Yaa bishaanii jedhee kadhatee hin beeku. Yaa tulluu jedhee kadhatee hin beeku. Maaloo jedha kan abboonni keenya waaqni saba biyya lafaarraa waaqa hedduu waaqeffata. Garuu waaqni inni dhugaan waaqa bishaan kana uumedha. Waaqa gaara kana uumedha. Waaqa gaara kana uumedha. Kanaaf achi dhannee uumama namni hin dandeenye uumama waaqa tolfama hin dandeenye isa uume kana yeroon xiinxalu maal natti fakkaata? Amantii Yihuudotaa natti fakkaata isa ganaa Yesuusiin eeggatan. Waaqa abbaatti amana jechuudha Oromoon. Uumaa waaqaa lafaa. Uumaa waaqaaf lafaatti amana. Yaa sunuu yoomi utuu wangeelli hin dhufin. Utuu wangeelli biyya kana hin dhufin. Yaa perfektii amantii sirriidha jechuudha yeroo sanatti. Kan akka isaatii hin jiru jechuudha amantii kakuu moofaati kun. Yeroo madda walaabuus dhaqanii abbaan gadaa walaabuu juloo dura bu'ee bishaan nuu baasii waaqaa jedhanii kadhatanii lafti dho'ee burqaan dho'eedhaan deemee illee daawwanne kan dubbisetti burqaa sana maddi kun kan walaabuu jedhanii madda walaabuu jedhanii kan moggaasan seenaarraa dhagaa. Yeroo sanas yaa waaqa kanaaf lafa kana uumtee jedhanii kadhate Oromoon. Amma wangeelli dhufe miti. Dur kallattiidhaan barbaaddatee kadhate saba naannoo Afrikaa jiru saba naannoo Itoophiyaa jiru warra Abisiiniyaa kanarraa akkaataa adda ta'een jawweetti namannu waaqa tolfanneetti namannu siidaa dhaabneetti hin sagannu jedheetu isa waaqaa lafa uume barbaaddate Oromoon. Haleluuyaa. Ameen. Waan harki keenya hojjete waaqa miti nutu irratti waaqa ishee akkasii irratti jedheetu Oromoon. Amma ergi wangeelli dhufe oo balaaleffachuu mannaa. Inni kaan amma fakkeenyaaf gaafa ayyaanota Oromoo adda addaa inni kaan aadaa abbootii kabajuudha kan inni kaan waaqeffannaa dhaqa miti. Amma wangeelli dhufeera. Wangeelli yeroo dhufe kana keessatti immoo isin sirni gadaa keessan hin ta'u hin jenne. Sirni waaqeffannaa keessan hin ta'u hin jenne. Maaliidha kan dhufe wangeelli dhufe jechuun anaan malee eenyuyyuu gara abbaa dhaquu hin danda'u jedhe gooftaa Yesuus. Kaleessa abbaa isin gaaratti baatanii malkaatti baatanii kadhachaa turtantu waaqa keessanii. Isammoo kan arguun danda'amu bara kakuu haaraatti karaa Kiristoos Yesuusiidha. Karaa kooti karaa Yesuus Kiristoos ana karaan dhugaan jireenyi. Malee dogoggoran jenne. Bafissum fuula koo duraa badaan jenne. Abbaa keessan inni isin kadhataa turtanii. Inni isin dur kadhattanii inni isin gaaratti baatanii galaanatti baatanii kadhattan sun amma karaa Kiristoosiidha waan ta'eef kottaa. Kottaa jedhe. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu tole. Filanni Waaqayyoo naga'u. Ameen. Yeroo sana egaa
Yesuus Kiristoos dhufee yeroo akka kanatti hin barsiisu. Yesuus kan inni jedhe karaan gara abbaatti geessu ana mootummaa waaqaatti iyyuu hin galtu karaa koo galtuu jedhe malee hin jenne. Kanaaf har'a isarraa kana iyyuu jechuudha. Sirni gadaa sirna bulchiinsaa ta'ee sirni waaqeffannaa sabii Oromoo ni kaan waaqeffataa ni kaan musliima ni kaan Protestaantii ta'e kun tokkoon isaayyuu waan sirna gadaa wajjin walitti bu'uu hin qabu. Maaliif abbaan akka isaa galeetti waaqeffataa jira miti makara karaa miti ree sirni gadaa atasii deemi abaloo atasii deemi abaloo atasii deemu hin jenne. Gaanfa Afrikaaf iyyuu bu'aa guddaa buusa jechuudha. Addunyaa guutuuf. Addunyaa guutaaf iyyuu bu'aa guddaa buusa jechuudha. Sirna geggeessummaa jiran keessaa. Dhugaadha kun baay'ee nama ajaa'iba akkaataa ati itti ibsite way'een sirna geggeessummaa kee keessatti bulchiinsi sirna gadaa yookaan gadaa siistemii kuni namooti baay'een baay'ee itti namananii Oromoo ta'e iyyuu kan itti namanne jira Oromoo ta'e iyyuu kan hin fudhanne jira. Egaa hordoftoota TV ifa fayyinaa marti keessanii amma sagantaa keenya gara gaggabaabsuutti adeemna. Hojjetaa wangeelaa Qannoo Addisuu wajjin jirra. Egaa hojjetaa wangeelaa Qannoo Addisuu waan hundumaa keessa galeeti kan inni barreesse wayii hafuuraa barreesse wayii aarsaa wangeelaa barreesse. Amma immoo gara aangoo geggeessummaa yookaan wayii sirna geggeessummaa barreesse. Sirna geggeessummaa keessatti wayii sirna geggeessummaa keessatti immoo sirni geggeessummaa Oromoo yookaan gadaa siistemii maal akka ta'e illee kitaaba sirna geggeessummaa yookaan immoo aangoo geggeessummaa kana keessa kaa'eera. Kanaaf egaa namni kun karaa hundumaa saba kanaaf hojjechaa kan jirudha. Kitaaba isaa kana bittanii akkasiin itti fayyadamtanillee abdii guutuun godha jechuudha. Itti aansuudhaan egaa kitaaba saayikooloojii illee barreessiteetta. Inni kun illee dhalootaaf hojii guddaa yookaan bu'aa guddaa akka inni buusu nana mana humna injifannoo jedha. Egaa hojii guddaa akka inni hojjetu beeka. Inni kun illee dandeettii kalaqa sammuu jedha. Mee maal jechuudha gabaabsime dandeettii kalaqa sammuu jechuun maal jechuudha? Sammuun dandeettii kalaqaa qaba. Tole. Dandeettii sana akka hubachiisuu jechuudha. Dandeettiin sammuu baay'ee guddaadha. Namni persentii tokko gadi fayyadama sammuu isaatti. Nabsii isaanii amaaru kabajamoo Dr. Miles Monero yeroo dubbatanii iddoo awwaalaati badhaadhaan addunyaa kanarraa jedhu. Iddoo awwaalaatu badhaadhaadha jechuun awwaala yoo qonnee lafee namaadha kan argamu. Badhaadhinni achi tuulamee jira jedhu maal jechuudha sammuu isaa utuu hin tuqin utuu ittiin hojjetin akkuma Waaqayyo irraa fudhetti geessee biyyoodhaa kenne namni jechuudha. Kanaaf gaafa duutu urgufadhuu du'eedha. Urgufadhuu du'eedha ni barsiisu isaan. Kanaaf dandeettii sammuu keenyaa sana yoo hubanne hojjechiisuu dandeenya jechuudha. Kana inni kana barsiisa jechuudha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Waaqayyoo guddaa siyaa eebbisu. Inni taanu imaanaa Waaqayyoo jedhaan inni kun immoo maalidha? Kitaaba kee keessatti imaanaa Waaqayyoo kan jedhu kana Onesimoos Nasiibin gidduutti argaa Asteer Gannoon Bokuunnoo gadarraatti argaa maalidha isaan? Imaanaa Waaqayyoo sitti kennate kan jedhu kun egaa hojii keenya isa olaanaadha. Waa'ee dhuga ba'umsaati. Tole. Guutummaan guutuutti jalqabaa amma dhumaatti waa'ee dhuga ba'umsaati kun. Kan inni qabu dhuga ba'umsaa. Namni attamitti akka kufee nama deebisee fayyisuuf Waaqayyoo Yesuus Kiristoosin akka ergee sanaan booda dhugaa ba'uun Yerusaalemii kaasee amma handaara lafaatti akka ajajaatti akka nutti kenname. Maal jennee dhugaa baana? Eenyutti dhugaa baana? Attamitti dubbannaa? Maal waan jedhu tintanaa hundumaa amantiiwwan addunyaa kanarra jiran Musliimaa, Ortodoksii, Budiizimii, Minaaminii, Shiintoozimii waan jedhan kana hundumaa daree kaa'ee jira kitaabni kun. Waa'ee amantaa sanaa yoo barree hanqina isaa itti himnee hanqina qaba waan ta'eef kan nama fayyisu Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti isatti amanennee akka dubbachuu dandeenyuu fi guutummaatti waa'ee dhuga ba'umsaa kan barsiisudha. Asteer Gannoo Abbaa Gammachiis Onesimoos Naasibbaa geengoo sana keessa kan hin galche warra seenaa isaaniitu hin taane warra mishinaroota wangeela addunyaarra babal'ise akka jechuuti. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Ameen. Egaa nuunuu ija keenya kan bane warra akka Abbaa Gammachiis yookaan Onesimoos Nasiibiidha. Aarsaa wangeelaa warruma jedhaman keessaa warra gatii baasan keessaa isa tokkodha Onesimoos Nasiibii. Kanaaf isaa immoo gidduu kana kaa'uu keetti haadha keenya Asteer Gannoollee achi kaa'uu keetti kitaabni nuyi har'atti fayyadamnullee gatii guddaa baasuudhaan biyya Awurooppaa dhaqee biyya Oromootti fidee wangeela kan lallabee warra lallaban bara dhaabbanni amantii yookaan immoo dhaabni amantii biyya kana seenan kamiyyuu bara isaan warri kaan afaan Arabaatiin yeroo isaan wangeela dhaabaa amantii isaanii kitaaba isaanii lallaban warri kaan immoo yeroo isaan afaan Giiziitiin lallaban waldaan Pirootestaantii yookaan immoo waldaan warra wangeelaa kun biyya kana gaafa seenu jalqaba utuun fuudhee biyya kana naqin afaan Ingiliziitiin saba kootti hin galu
afaan biraatiin saba kootti hin galu jedhee gatii guddaa kaffalee gaa biyya Awurooppaa dhaqee kitaaba kana gaa afaan Oromootti hiikee fidee Asteer Gannoollee gargaarsa abbaa gammachiisiif goote waan guddaa qabu. Jarri kun gaa uummata Oromoodhaaf kudhaama laphee uummata Oromoo keessaa hin badanii Waaqayyo gaa jalqaba gaafa biyya kana yaadachuu barbaadu biyya kana duwwaamin gaanfa Afrikaa yaadachuu gaafa barbaadu warra kana argate. Dhugaadha. Kanaaf gaa jara kana gidduu kana kaa'uun kee jara kana bartoota 12 gidduu kaa'uu keetu baay'ee na boonsa. Baay'een itti gammada. Maaliif sitti fakkaata? Sabni Oromoo afaan Oromoo kun guutummaa Afrikaa keessatti biyya inni ittiin dubbatamne biyya muraasa. Addunyaa kana keessaallee biyya inni ittiin dubbatamne biyya muraasa. Egaa jalqabaa saba kana kan ija bananii sirna bulchiinsa isaanii haa ta'u, sirna jireenya isaanii haa ta'u, hawaasummaan haa ta'u, dur Oromoon barruu mataa isaallee hin qabu, nama isaa dubbatu, nama barreessaallee hin qabu. Kanaaf gaa sabi Oromoo jalqaba kan iji isaa baname karaa wangeelaati jechuudha. Akka jechuu keeti. Akkana. Maqaan Gooftaa haa eebbifamu. Baay'ee namatti tola. Inni biraani aboo amantootaa jedha. Inni kun immoo eenyudha inni wal'aansoo qabaa jiru leenca kana. Inni Daawitiif Samsoon leenca akka kukutan macaafni qulqulluun hin dubbata. Suuraa kana yookaan fakkii kana kan fayyadamee fe'anii amantoonni bineensi jabaan bineensa keessaa leenca. Amantoonni aboo qabnuun daabiloosiin bineensa hundumaa caalaa jabaadha jedhamu akka kanatti mangaagaasaa qabnee babbaqasuu dandeenya. Maal keenyaan aboo nuu kennameeni. Jechuu keeti. Jechuu kooti. Kiristiyaanni aboo qaba. Kiristiyaanni waan kamiyyuu caccabsuu danda'a jechuu keeti. Wanti kam kiristaanaa gadi jira jechuu kooti. Haleluuyaa. Inni biraani ibsaa kitaaba qulqulluu yookaan ibsaa macaafa qulqulluuti kan barreessine fakkaata. Inni kun egaa waa'ee abooti waa'ee dibataati jechuudha guutummaatti. Ibsa macaafa qulqulluu kan jedhu kun immoo introdaaktoriidha macaafa qulqulluudhaa fi guutummaa macaafa qulqulluu 66 ibsite. Eenyu akka barreesse yoom akka barreeffame boqonnaa isaa lakkoobsa isaa ergaa isaa giddu galeessaa hundumaa kan of keessaa qabudha jechuudha inni kun. Gammaatti afaan Oromoodhaan ibsi macaafa qulqulluu baay'een isaa hin barreeffamne yommuu barreeffame iyyuu salphaadha baay'een jiru jechuudha. Ati immoo isa kana ibsitee keessee jechuudha. Ibseen kaa'ee sana booda immoo ibsa macaafa qulqulluu kan jedhu kitaabilee 66 introdaaktorii isaa kan of keessaa qabu yoo ta'u baay'ee jaallatamee tajaajiltoota harka galee jira dubbifamaa jira. Sana booda immoo koommentariidha kaayyoon koo inni itti aanu. Tokko kitaabilee macaafa qulqulluu kanaa jala koomentarii yookaan immoo hiika hojjeta. Hiikaa hirtamayyuu itti dabaltee. Jiyoogiraafii isaa, bara isaa, maal isaa waa hundumaa kan of keessaa qabuuni hiikee fixuu barbaada. Maabraariyaa jedhanii afaan Amaariffaan gosa baay'ee jira. NIV, KJV jedhee afaan Ingilizii waan hedduu jira. Afaan Oromoodhaan hin jiru. Naquuqxii kun immoo. Hiikaa kitaaba qulqulluudhaa fi ibsa macaafa qulqulluu yookaan kitaaba qulqulluu jedhu kan hagarraatti gaa dhaloonni keenya kan inni baay'ee rakkatu yoo afaan Ingiliziidhaaf afaan Amaariffaa dubbiserraa kan hafe numtiyyuu baay'ee rakkanne yeroo baay'ee hin jiru hin argamu gabaarraa namni hiikee akka kanatti intinii taa'e kaa'ee jiru hin jiru baay'inaan hin jiru jechuudha. Ati gaasa kana keessa kee bulee guutummaa kitaaba qulqulluu kana hiikuudhaaf yookaan immoo ibsa kitaaba qulqulluu kana hiikuudhaaf murteeffattee kaate jechuudha. I hope Waaqayyo si gargaara. Waaqayyo waan haaraa akka godhu beeka. Ameen. Innis akkasuma innis akkasitti gaa kuni tokko boqonnaa tokko lakkoofsotaa irratti koomentii isa jedhamu hiika. Kun amma ergaa Tiitoos, ergaa Filmoonaaf, ergaa Yihudaati. Isaan kana hiikte jalqaba kana. Hiike. Luqqisiin macaafa qulqulluu hundumtuu as keessa jira ergaan sadanuu jechuudha. Hiikoon isaa immoo jalaan jira. Akka kanatti hiikee xumuruuf yoo Waaqayyo na gargaaree hojjetaan jira. Inni biraani duula hafuuraa kan jedhu tokkotu jira. Maal jechuudha naabbe? Duula Waaqayyoof gubamuu seexanaa. Duula Waaqayyoo kan jedhu jira. Kitaaba kana asiin gaafa ilaalan namoonni hin sodaatu. Naquunnameera namni takka ilaaluu sodaatee natti darbatee jira bakka ta'etti. As gaafa galagalchan immoo waan nama gammachiisu ta'a deebisee. Dugda isaa duuba ergamoota jira jalqaba isaa ibiddaa fi asii gaanam ibidda keessaa gubatu waaqolii tolfamoon warri sirban waan adda addaa warri godhan akka gubatan agarsiisa. Asii immoo akka mo'icha waggaa kuma agarsiisuuti. Haleluuyaa. Ameen. Gooftaan eebbifamu. Ameen. Egaa kana ana caalaa dhimma kana irratti kan xiyyeeffatan jiru. Haasa'uu dandeessu kana irratti paasterii wajjini. Anna biraani qulqullummaa kan jedhullee barreessiteetta. Qulqullummaan immoo jireenya qulqullummaa malee Waaqayyoon arguun hin danda'amu kan jedhu irraa ka'uudhaani. Adeemsa amantii keenyaa dhuguma Kiristoos nu keessa yoo jiraate attam ta'uu akka qabu. Ayyaanaan fayyine ayyaanni kennaa tolaa karaa Yesuus Kiristoos nuu kennameedha.
ayyaana keenya garuu ittiin taphachuu booyyee jala buusuu hin qabnu eeggachuu qabna itti jiraachuu qabna kan jedhudha. Fookasii madda walaabuu yuunivarsiitiitiif iyyuu laadhe iskiriiptii isaa. Ittiin mana ijaarratuuf mana ijaarrachuuf fandireezii gaafa hojjetatanii wanti hin qabu kaashiituu hin taane iskiriiptiin harka ture. Isan laadhee fi gargaareen maxxansa gargaareen baadhee raabsaa kunoo amma waaqayyo fagalatu maxxansa tokko fixanii lammaffaarra iyyuu ga'an. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Waaqayyoo bagasiin saba kanaaf kenne. Dhaggeeffattoota hordoftoota TV Fafayyinaa marti keessanii egaa amma akkuma kaasnee jirre sagantaa keenya gara xumuraa yookaan gara golabaatti geessinee irraa isaa wajjin wayii seenaa jireenya isaatii kaasee amma kitaabota hamma kana ga'u kan barreesse akkamittiin akka inni barreesse bu'aa bahii maalii akka inni barreesse dhumarratti kanan si gaafachuu barbaadu mata duree lamaan tokko yookaan waan lamaan tokko kitaaba barreessite kana keessatti yeroo abdii kutatte hin jiru. Kitaabileen kun dhugaa dubbachuuf yeroo keessa galanii argu gara caalu. Utuu abdii naman kutin utuu annisaa naman fixachiisin obsa naman fixachiisin kan ba'an hin jiran. Baay'ee nuffisiisaadha. Tokkoffaa hojiin kun hojii hafuuraati. Lola hafuuraa qaba. Inni akkuma jirutti ta'ee lammaffaa immoo aadaan dubbisuu saba keenya keessa reefuu xiqqoo tuttuqamuu jalqaba. Ispoonsera barbaada, mana taa'anii hojjechuuf humna barbaada, enerjii gurguddaa adda addaa barbaada. Duwwaa irratti kaayyoo galmaan ga'uuf. Duwwaa irratti karaa kamiin iyyuu wanti mul'atu utuu hin jiraatin ittuma ciniin addeetti rarra'u kaan waggaa 3 kaan waggaa 4 fakkeenyaaf Faarsaa Wangeelaa kan jedhu kan akkas dubbifamu amma kuni 2004 barreeffamee 2008 ba'e. Haaluma kanaan haala abdii nama kutuun babba'u. Haa ta'u iyyuu malee yeroo waaqayyoo gaafa ga'u daqiiqaa tokko utuu hin dabarsin saba bira ga'uu danda'ani. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Ameen. Nabiraani namoonni baay'een akka kee barreessanii namni irraa bitu dhibuudhaan namni dubbisu dhibuudhaan abdii kutatanii tokko lama barreessanii kan abdii kutatanii taa'an jiru. Isaan kanaaf ergaa akkamii qabda? Kun carraama kanaaf yaada kennuu kan argachuu kootti guddaan gammada. Isaaniin gargaaruun barbaada muuxannoo kootiin madaalli isaanii kan kaasu ta'e. Waaqayyo jira. Nuyi dubbiin waaqayyoo. Phaawulos warra Qorontoosiif yeroo barreessu nuyi matumaa abdii hin kutannu. Ameen. Kan dhufe dhufa malee. Kakuu baanne ergaa baanne waaqayyo irraa dubbii fudhanne baanne danqamuu dhiifne duunee yoo awwaalamne yoo nu awwaalanii galan akka Alaazaar hin argine awwaalanii dhagaatti godhanii galan. Awwaalichuma keessaa ka'ee deebi'ee dhaqee isaa barreeffame jiraatee xumuree ergasii du'a sirrii deebi'ee du'e. Ameen. Akkuma kana barreessitoonni keenya tajaajiltoonni keenya danqaa dhiise wanti fedhe yoo jiraate duutanii illee yoo awwaalamtan ituma Yesuus hin dhufin du'aa ka'uu isa xumuraa booddee lafa keessaallee baanee itti galla malee dubbiin waaqayyoo hin hafu. Ameen. Waaqaa lafa kanume dubbiin waaqayyoo hin hafu waan ta'eef waamicha keessanitti ergaa waaqayyoo irraa fudhattanitti itti jabaadhaa. Banaa haa ta'uu cufaa haa ta'uu haa fakkaatu fakkaachuu adiduu itti jabaadhaa kadhadhaa hojjedhaa yeroo waaqayyoo irra sekendii tokko iyyuu kan dabarsuu danda'u hin jiru. Al tokko immoo namoonni seexanaaf jajjabina yeroo kennan nan dhagaa ijoollee tokko. Phaawulos seexanni karaa nu turse jedha isuma hin ta'e maal jedhu. Yeroo qoosan akka qalliitti jechuudha. Kaan immoo harbuttii man ta'e inuma ijuma naa godhachuu didee baaluma duwwaan ta'e harbuttii man ta'e kan jedhan. Awwaan tokko hin jedha dubbiin aboo arrabaa dubbii guddaadha. Du'is jireenyis abaarsis eebbis milkaa'uunis gufachuunis baduunis jiraachuunis guddachuun xiqqaachuun everything arraba keenya jala kaa'eera waaqayyo. Nuyi ofirratti labsuu qabna. Labsitoota mo'ichaati nuun. Labsitoota sagalee misraachooti. Tulluu duuba keenyan duuba dirree jiru arguu danda'uu qabna. Malee seexanni karaa nama tursaa ture inni asuma dhaxxafannee ciifna taanaan hin jiru. Kanaaf jabaadhaa abdiin kutatinaa wanti waraqanni qabe dhalootatti waan darbuuf of keessaa baasaa waraqaarra kaa'aa irratti kadhadhaa. Karaa hundumaan karaa faayinaansiis karaa kadhannaas karaa kwaalitii barreeffamaas waan dandeessan hundumaa hojjedhaa. Waan dandeessan hojjettanii ennaan inni isin hin dandeenye immoo kan isiniif danda'u waaqarra jira. Kanaaf itti jabaadhaa duuba hin millatinaa jechuun barbaada. Hordoftoota TV Fafayyinaa amma gaa sagantaa keenya gara golabuutti geessinee jirra. Egaa obboleessa keenya lallabaa wangeelaa akkasumas barreessaa Qannoo Addisuu wajjin sagantaa haga kana fudhannee kunoo waaqayyo nu gargaaree sagantaa keenya gara golabuutti geessinee jirra. Egaa kitaabota kana kitaaba hedduu barreesseera. Namni kuni kitaaba afaan Amaariffaa Ingiliffaa irraallee gara afaan Oromootti hiikeera. Afaan Oromoo irraa gara afaan Amaariffaatti hiikeera. Kitaaba afaan Oromoo immoo yoo xiqqaate kitaaba 20 barreesseera aga hammaatti. Namni kamiyyuu abboonni qabeenyaa
tajaajiltoonni keenya luboonni paasteroonni raajonni ergamoonni nama kana cina akkasin dhaabbattanan gaaffii isinii dhiyeessa. Nama kana cina dhaabbadhaa. Sabi keenya wal cina dhaabbachuu irratti reeriidha. Dubbisuu irratti akkuma inni jedhe reeriidha. Kitaabni kun kitaaba burqaa yookaan immoo albuudi guddaan keessa jirudha. Kitaabota isaa kana gaafa argitanii dubbistanii beektan kitaaba amma maqaa dhaame kana hundumaa bittanii akkasin dubbistan jaalala waaqayyootiin isin gaafadha. Sababni isaa nuun humna walii ta'uu waltumsuu wal jabeessuutu nurra jiraata. Yoonii waltumsine yoonii wal jabeessine malee inni ormi inni kamni jedhu fenuu jabeessuu hin danda'u. Wangeelli Kiristoos immoo harka wal qabachuudhaan hojjetama. Kanaaf kitaabni kun kitaaba baay'ee nama ajaa'iba, kitaaba dinqisiisaadha. Kitaaba gatii guddaan itti baafame namni tokko gaafa hojii hojjetu ofii isaatiif saba isaatiif biyya isaatiif waldaa kiristaanaadhaaf namni tokko kan inni irribatti dhabee dhiiga isaatti cobsee dafqa isaatti dhangalaasee kan inni hojii kana hojjetu jechuudha namni kamniyyuu. Kanaaf egaa wal cabsuur wal balleessuur arrabaan wal miidhuur wal bukkee dhaabbannu. Kanaaf kitaaba gurguddaa inni amma as jiru kanallee ta'e kitaaba ganaallee ba'an kitaaba maxxanfamanii ba'an kitaaba hiikamanillee akkasin barbaaddanii mana kitaabaa naannoo keessan jiru dhaxxanii akkasin bitattan dhugaa dubbachuudhaaf waamicha guddaan isinii dhiyeessa. Kanaaf kitaabonni kana harka nama hundumaa ga'uutu irra jiraata. Harka nama hundumaa mana nama hundumaa galuutu irra jiraata kitaabni nama kana. Egaa sagantaa keenya nuyi waliif sagantaan keenya haga ammaatti qabnu hojjetaa wangeelaa yookaan lallabaa wangeelaa akkasumas barreessaa qannoo addisii wajjin qabannee turree asuma irratti golamna. Gaaf tokko sagantaa biraadhaan walitti deebina. Haga sanattiyyuu nagaan nu turaa isiniin jenna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Nama Waaqayyo sagantaa keenya yookaan waamicha keenya kabajjee dhufuu keetiif Waaqayyo si haa eebbisu. Eebbifami. Ameen. Eebbifamaa isinillee Waaqayyo sin haa eebbisu. Eebbifami. Ameen. Egaa sagantaa keenya haga ammaatti turre yeroo dheeraa fudhannee turre sagantaan keenya kana fakkaataa haga ammaatti sagantaa kana mijatee bareedee akka inni isin bira ga'uudhaaf karaa kaameraa direct gochuudhaan sagaleedhaan kan nu tajaajilaa turanii obboloota keenya direct gochuudhaan obboleessa keenya suutumaa akkasumas immoo karaa kaameraa kan nu cina dhaabbachaa nu gargaaraa turan obboleessa keenya Bookaa Biqilaa Faayisaa akkasumas sagalee mijeessuu yookaan immoo qindeessuudhaan caaliin gidduu kana jiru isaanidha. Sagantaan kun akka bareedu akka miidhagu kan godhe Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu isiniin jenna. Galatoomaa eebbifamaa.